wajjiniin ta'e nu bukkee keenya gore. Hallelujah. Yesus gooftaa. Salphaami tokko tokko kanatti iddoo kanatti walitti qabamuun keenya. Tokko keenya tuwai keessa irratti harki waaqayyo waan nu qabeef malee dandeettii keenya la singeenye waaqayyoof galanna ta'u. Salaamii waaqayyo bagas gargaare. Malee waaqayyo falmatu baga gammadde. Hallelujah. Kaan waaqayyo waaqeffannaa. Hallelujah. Yesus guddana. Mee ergi dhufuun keenya nullee kaanee yaada keenya sassaabannee qalbii keenya waaqarraattiine waaqayyo waaqeffannaa waaqayyo iddoo kana jira. Dhaloota tokko sasin bukkeen ilaalinaa Yesuusin ilaala sasin waame waaqa isa ijoollummaa keessanii sasin gargaare isa qophaa keessanitti isin wajjiniin ta'e isa lafa onaa keessaa isin baase yeroo namni iyyaa darbannaa yeroo iyya keessanii yeroo waawwannaa keessanii isin bira geenye Yesuus isin bira ga'e isiniin gargaare jira isiniin jedhe harka isin qabe isin kaase lafa kufee lafa kuftanii isin kaase isa isin barbaade Yesuusin ilaalaa iddoo kanatti. Hallelujah. Waaqayyoof galanna ta'u. Hallelujah. Akka hojii keenyaaf utuu hin ta'in Yesuus san wajjiniin ta'e. Daddarbaa cubbuu keenyaa tuun ilaalin. Dadhabbii keenya tuun ilaalin. Mucaa koo jedhee soofatti nu qabee. Haatillee mucaa isheen irraanfatti ta'a. Ani garuu isinin irraanfadhu isin nuun jedhe. Libsuu jaatiif isa nuun irraanfanne Yesuus. Abbaa keenya gargaaraa keenya Yesuus. Danda'aa keenya Yesuus. Tissoo keenya Yesuus. Hallelujah. Waaqayyo guddaadha. Baawwan keessan jirtan keessa. Baawwan isa si yaaddeessan keessa. Waan isin baasanitti ta'e keessa ba'aati waaqayyo waaqeffadha. Giddiin qabiina waaqayyo guyyaa tokko dhufa. Sakufi lafaa kaasuuf hin dhufa. Sarankati gargaaruuf hin dhufa. Sabadee barbaaduuf hin dhufa Yesuus. Turee dhufu iyyuu ni kakuu isaatiif amanamaadha. Jecha isaatiif amanamaadha waaqayyo. Gidduu kana jiran ni waaqeffatamu. Inni jira gidduu kana. Hallelujah. Hallelujah. Mee dhukkuba cubbuutti na hiiktee ni waaqayyo waaqeffannaa faarfannaa ma beeknudha. Hallelujah. Kaasaa wagga keessan banaati. Hallelujah. Hallelujah. Say Jesus. Kota fura untuk hidup kenya. Hallelujah. Sebarabana. Na waaqayyo. Waaqeffamu hidup kana kotu. Waaqeffamu hidup kana kotu. Kabajamu kotu. Hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah. Tukuba, tukuti, naite, wakaku, ayera, maldiko. Tukuba, tukuti, naite, wakaku, ayera, maldiko. Tukuba, tukuti. Tukuba, tukuti, naite,
dubbii waaqayyoo walii wajjiniin akka barannuu fi kan yaada koo keessa guute jireenya keenya keessatti waan caalu akka barruu fi ani gaayiroon dubbadhu amala koo beektu afaan hin beeku hundumaa tuni qusatanii haasa'a. Kanaafi afaan inni baay'ee beeku afaan Oromooti kan inni afaan hiikkadhee itti aansee immoo Amaariffaan sangaa gurguranii barsiisan ol keenya akka baay'ee keessanii tolan barre jechuudha. Biyya kana immoo dhufee immoo Ingiliffaan amma tokko jechuudha. Kanaafi hunduma isaa waliin haasa'a. Har'as inni wajjin kan haasa'uu barbaade qulqullummaa amantootaa keessatti waan guddaa isa ta'e dubbachuu barbaade yookiin immoo qulqullummaa amantii jireenya amantii keessatti qulqullummaa amantootaa isa guddaa qulqullummaa roon jedhu I'm not talking about holiness yookiin immoo innis barbaachisaadha. Holiness hin barbaachisaadha garuu waan tokko qulqulluu yeroo inni waa'ee quality I'm talking about quality. So the greatest quality of a believer, that's my topic today. The greatest quality of a believer. Kan inni dhaqee dubbisuu barbaadu jalqaba irratti isa duraa Qorontos boqonnaa 13 irraan jalqaba lakkoofsi 1 haga 3 akkanuma lakkoofsi 13 dubbisa. Qorontos isa duraa አንደኛ Qorontos ምዕራፍ 13 ከቁጥር 1 እስከ 3 እና ቁጥር 13 akkas jedha. Afaan namoonni yookiis afaan ergamoonni Waaqayyoo dubbataniin dubbadhee jaalala yoon qabaachuudhaa baadhee an akka sibiila kililchuu yookiis dibbee koshkosh jedhuun ta'e raajii dubbachuudhaaf kennaa qabaadhee dhoksaa jiru hundumaa beekee beekumsa hundumaa qabaadhee gaara iddoo isaatii amma guututti amantii guutus qabaadhee jaalala yoon qabaachuudhaa baadhee garuu ani homaa miti. Wantan qabu hundumaa warra dhabaniif hiree ittiin of jajuudhaafis immoo dhagna koo iyyuu dabarsee kennee jaalala yoon qabaachuudhaa baadhee garuu homaa waa'ee anaaf hin baasu jedha. Lakkoofsi 13 immoo akkas jedha. Quxura 13. Egaa amantiin, abdiin, jaalalli isaan kun sadan hafanii hin jiraatu. Isaan keessaa garuu jaalalatu caala. Jaalalatu caala jedhame. Hallelujah. Jaalalatu caala. Ameen Waaqayyo kadhannu. Yaa hundumaa dandeessu bara baraanis mootee jiraattu. Aangoo qabeessaaf guddaa Waaqa keenya. Aangoon hundinuu humni hundinuu kan siif jilbeenfatan. Ati qobaa kee Waaqayyoo kan taate gooftaa keenya. Yeroo kana ani obboloonni koo galata siif dhiyeessina. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin galanni guddaaniif ulfinni siif haa ta'u. Ameen. Carraa hamma nagoonuuf kennitee siin Waaqayyoon isa Waaqaaf lafa guutee bara baraan jiraatu gooftummaadhaan beekamtee aangoodhaan beekamtee guddummaadhaan beekamtee jiraatu si waaqeffachuudhaaf carraa amma naga'u. Carraa isa Waaqayyo duwwaan ofiisaatii namaa kennu argannee fuula kee dura dhufuu waan dandeenyeef ammas daballee daddaballee si galateeffannaa. Galatoomii. Hallelujah. Yaa Waaqayyo amma immoo nuti dubbadhu laphee keenyatti dubbadhu akka nuu galutti nutti dubbadhu akka nuu hubachuu dandeenyutti nutti dubbadhu dhageenya akka nuti ittiin jiraannutti nutti dubbadhu jireenya keenya jijjiirti step forward gara keetti dhiyaachuu akka dandeenyu yaa Waaqayyo lafa amma irra jirurraa gara keetti tarkaanfachuu akka dandeenyu ulfina kee jireenya keenya keessatti arguu akka dandeenyu hunduma keenya gargaara. Anaan yaa Waaqayyo natti fayyadame meeshaa kee ta'uun barbaada. Ulfina keetiin kottuu na keessa darbii dubbadhu. Maqaa Yesuus Kiristoos gooftaa keenyaan. Ameen. Hallelujah. Egaa asitti quality isa caalu yookiis immoo qulqullummaa isa caalu jireenya namaa keessatti isa walii wajjiniin akka ilaallu barbaade Phaawulos amma yeroo dubbatu Qorontos isa duraa boqonnaa 13 sanittiin jalqabee dubbise kanarratti waan hundumaa qabaachuu yoo hin danda'e jedha. Amantiillee qabaachuu yoo hin danda'e jedha. Amantiin inni Phaawulos waa'ee amantii dubbatu it's not the general faith. Amantiin qomoo lama jira. Amantiin inni tokko amantii isaa namni hundumtuu amanu. Waaqayyo jiraachuusaa seexaniyyuu nama naadha dubbii Waaqayyo. Amantii isa generaalii ta'e isa namni hundumtuu amanuu danda'u yookiin immoo seexaniyyuu sanni amanu isa jira gaa general faith jira Waaqayyo jira jennee amannaa waan hundumaa amannaa dhifa. So inni amantii isa generaalii ta'e jechuudha. Amantiin inni tokko immoo
amantiin inni tokko immoo amantii isa kennaa hafuuraati. The spiritual gift of faith. Amantii isa kennaa hafuuraa ta'e. Fakkeenyaaf waa'ee kennaa hafuuraa Qorontos duraa boqonnaa 12 jalqabee Phaawulos hin dubbata. Kan inni himusa keessaa tokko raajii dubbachuudha jedha. Afaan haaraa dubbachuu, afaan haaraadhaan isa dubbatame immoo hiikuu, kennaa fayyisuu, kennaa dinqii adda addaa gochuu, kennaa amantii isaan keessaa immoo amantiin it's a gift of spiritual gift jechuudha. Kennaa hafuuraa. Kennaa hafuuraa amantiin inni tokko. Amantiin inni kennaa hafuuraa kuni it is very unique. Adda amantii kanirraa adda. Waan hin danda'amne tokko akka inni danda'amu amanuu jechuudha. Nama amantii hafuuraa qabu wajjiniin walii galuu nama rakkisa. Sababiin isaa namni amantii hafuuraa qabu suni waan hundumaa ija hafuuraatiin arga waan ta'eef nuyi warri general faithiidhaan deemnu nama the spiritual gift of faith qabu sana wajjin walii galuu nu rakkisa. Nu danqa baay'ee nu danqa. Fakkeenyaaf amantii du'aa kaasu amantiidhaan argeera jechuudha. Amantiidhaan hin argin ni kenna move forward. Hojii amantii kennaa sana hojjechuudha. Kanaafi amma gaanni Phaawulos kan inni jedhu amantii isa gaara buqqisee lagatti ergu yoo hin qabaadheedha amantii kennaa hafuuraa jechuudha. Raajiis yoon dubbadhe jedha. Waan baay'ee adda addaa yoon godhe jaalala hin qabu yoon ta'e akka kiiboordii kanaan ta'e hiika qabu jechuudha. Yeroo hundumaa meeshaa irratti mataa waaqayyo isa keessaan hin mul'atu jechuudha. Yoo jaalala qabu ta'e meeshaan jaalala qabaachuu danda'a? Hin danda'u. Namni garuu jaalala qabaachuu danda'a. Hallelujah. Waaqayyo iyyuu ofii isaatii jaalala miti ree. Kanaaf egaa karaan ittiin waaqayyo gara keenya dhufuu danda'u karaa jaalalaa qofaadhaan. Jaalala duwwaadhaan itti waaqayyo gara keenya dhufu. Gara mana keenyaas, gara jireenya keenyaas, gara tajaajila keenyaas, gara gaa'ela keenyaas, gara waldaa kiristaanaas, gara biyya keenyaas waaqayyo kan inni dhufu jaalalaan. Waaqayyo jaalalaan deema jechuudha. The vehicle of God is love jechuudha. Karaa kan biraa. Meeshaan waaqayyo ittiin deemu karaan ittiin gara keenyatti dhufu jaalala jechuudha. Jaalalli lafa hin jirre egaa waaqayyo hin jiru. Gabaabumatti jechuudha. Lafa jaalalli hin jirre waaqayyo hin jiru. Fakkeenyaaf macaafa moototaa isa duraa boqonnaa 19 yeroo inni ilaalle yeroo wajjin deemuudhaaf gara sana dhaquu dhiisuu ni danda'a. Garuu seenaa isaa isinitti hima isin dubbifachuu dandeessu. Mootota isa duraa boqonnaa 19 lakkoofsa 11-13 Eeliyaas yeroo dubbatu waaqayyo yeroo dhufetti maal jedhetti dubbateera? Akka hunduma keenyaaf salphatutti eegan riide. Isa duraa mootota boqonnaa 19 lakkoofsa 13 irraa kan dubbisa. Eeliyaas yeroo kana dhageetti wayyaa isaa fuulatti haguuggatee gadi ba'ee balbala dhiifama 11 irraan kaa'u deebi'ee gara 13 naqadiifama lakkoofsi 11 kennu waaqayyo immoo ani achiin hin darbaati holqicha keessaa ba'ii roggee tullicharra fuula koo dura dhaabadhu jedheen. Yommus qilleensi humna qabeessi jabaan tulloota raasu tokko tulloota tattarsaasaa kattawwan dadayyaasaa waaqayyo dura darbe. Waaqayyo garuu isa keessa hin turre. Qilleensicha booddee immoo sochii lafaatu ta'e. Waaqayyo garuu socho'a lafaa sana keessas hin turre. Sochii lafaa booddee immoo ibiddatu dhufe. Waaqayyo garuu ibiddicha keessas hin turre. Ibiddicha booddee immoo waan akka sagalee asaasuutu dhaga'ame. Eeliyaas yeroo kana dhageetti wayyaa isaa fuula isaatti haguuggatee gadi ba'ee balbala holqichaa dura dhaabbate. Kunoo sagalee yaa Eeliyaas asii maal hojjettaa jedhu dhaga'ee jedhu. Inni kun sagalee waaqayyooti jechuudha. Yeroo tullu gaara isa bubbee isa jabaa sana keessa yeroo bubbeen jabaan sun inni gaara socho'u sun inni gaara diddiibu sun inni dhagaa dadayyaa sun dhufe waaqayyo isa keessa hin turre jedha. Isa booddee immoo sochii lafaa ta'e jedha. Sochii lafaa keessa immoo waaqayyo hin jiru jedha. Isa taalee immoo maaltu ta'e jedha? Ibidda ta'e jedha. Ibidda waan hundumaa gubuu dhufedha. Ibidda sana keessa immoo waaqayyo hin turre jedha. San taasisee immoo sagalee xiqqoo ishee asaasuun dhufe isa keessa immoo waaqayyo. Inni fakkeenya jaalalaati. Sagalee inni asaasuun fakkeenya jaalalaati. Hallelujah. Fakkeenyaaf churchii guddaa qabaachuu dandeenya. Waan baay'eedhaan sagalee guddaa dhageessisuu dandeenya.
baay'ee iyyuu dandeenya namoonni nu dura deemanii wayyaa nu wafanii nama waaqayyo nuun jechuu danda'u garuu sagalee baay'ee sana keessa waaqayyoon jiru yoo maal ta'e yoo jaalalli hin jiru waaqayyo adreesiin waaqayyo yoo jaalalaati. Ameen. Halleluuyaa. Ameen. waaqayyo ofii isaatiiyyuu jaalala. Ergaa isaa duraa Yohaannis boqonnaa 4 lakkoofsa 16 lakkoofsa 16 akkasumas immoo lakkoofsa 8 dannee yoo dubbisne isa duraa Yohaannis አንደኛ ዮሐንስ ነው ማለት ነው ምዕራፍ 4 ቁጥር 8 እና 16 ላይ ያለው ነበር ዱራ ዮሐንስ ወቆና አፍሩ ለኮሰ ዲተከ ዋቀዮ ጃለላ ዋንተ ኢፊ ነምኒ እንጃለቲ ዮጊስ ነምኒ ጃለለን ቀምኔ ዋቀዮን እንቤ ዋቀዮ አከኑይ ኢሳን ጅሬኛ አርገኑፍ ቶኪቸ ለማሳገሩ ቢየለፋት ኤርጌ ከናን ጃለሊ ዋቀዮን ግዱቲ ሙለቴ ጀሬትፋ ለኮሲ ኩዳ ጃሙ ማንተዳ ኑይስ ጃለላ waaqayyo nuuf qabu hubanneerra amanneerras waaqayyo jaalala namni jaalalatti qabamee jiraatus immoo waaqayyo keessa injiraata waaqayyo isa keessa jiraata jedha kanaaf egaa waaqayyo iyyuu ofiisaatii jaalala waan ta'eef lafa jaalalli hin jirre waaqayyo hin jiru jireenya keenya keessatti waaqayyo kan inni mul'atu ofiisaatii jaalalaan jechuudha jaalalli immoo hojiidha jaalalli hojiidha roon jedhu Jalalli hoji daron jedhu love is action jechuu barbaade hojiidhaan mul'ata jaalalli lafa hojiin hin jirretti hojiidhaan mul'ata jaalalli maal jechuudha ፍቅር ተግባር ነው ሆጂ jaalalachuun hoji it's action amma barbaanne yoo jaaladde jaalala keenya garuu hojiidhaan nagarsiifnu yoo ta'e Uma mul'at beekamu jechuudha. Haala ba'een waaqayyo jaalala isaa hojiidhaan nutti mul'isetti gooftaa Yesuus Kiristoos nu kenne fannoo irratti hojii guddaa mana nu hojjete Yesuus Kiristoos lubbuu keenya kan inni nu fayyise nu jiraachise hojiidhaan nutti agarsiisetti. Kanaaf jaalalli hojiidhaan kan inni mul'atu jechuudha. ክርስትና ማለት ተግባረ ፍቅር ህይወት ማለት ነው። ተግባረ ፍቅር ህይወት It's the life of the action of love or love in action. Jaalalli kan inni itti mul'atu jireenya kiristaanummaa jechuun isa hojiin jireenya waaqayyoon keessa jiraachuu isaa itti mul'atu hojiidhaan kan nuyi agarsiifnu jechuudha. Christianity is a life of love in action. Kanaan ala kristinaan hin jiru. There is no Christianity without love. There is no God without love. Lafa jaalalli hin jirre waaqayyoon jiru waan ta'eef hojiin itti mul'atu karaa kanaan jechuudha. ቤተ ክርስቲያን ደግሞ ተግባረ ፍቅር ትምህርት ቤት ናት ወልዳን ክርስቲያን አሞ መነበሩምሳ ሆጂ ጃለላት ይጭ ሃሌሉያ አሜን ዱሪ ሮብየ ትሬ ተግባረ ይድ መንበሩምሳ ደንቶ ተበረቶ ነጭ ዲመኒ በረቶ ሆጂ ደዳበረቶ in churches ተግባረ ፍቅር ቤተ ክርስቲያን ደግሞ ተግባረ ፍቅር ትምህርት ቤት መነበሩምሳ ዶ ጃለላት ሃሌሉያ አሜን ጃለላ በረ መናዋቀዮ ጌሰት ወልጃለቹ በረ ፖሊስ ገኝ ጃለቹ በረ ፖለቲክ ገኝ ጃለቹ በረ ወረኑ ጅበን ጃለቹ በረ Diinota keenyaaf iyyuu waaqayyoon kadhachuu barra mana waaqayyoo keessatti. Kanaaf waldaan kiristaanaa immoo iddoo lafaatti jaalala baruu jechuudha. Dur yeroon high school baradhu yeroo sana dargiin baay'ee powerful ture. Wantoota baay'ee jedhamu yeroo kan waan kana yeroo baay'ee nan kaafamu jireenya keessa darbee waan ta'eef jechuudha. Sawusoo yaadadarragau ስራ ነው jedhu hojiitu nama godhe jedhu. Hojiitu nama godhe jedhanii haasa'u waaqayyootti nama waan ta'eef. Hojii hojjechuun gaarii garuu hojiin nama godhu. Namoonni baay'ee hojii gaarii qabanii garuu ኳሊቲ nama kan hin qabne baay'ee jiru. ሰውን ሰው የሚያደርገው ግን የእግዚአብሔር ፍቅር ነው። ጃለላ waaqayyoot ሃሌሉያ አሜን nama kan nama godhu ሰውን የእግዚአብሔር ፍቅር የሚያደርገው የእግዚአብሔር ሰውን የእግዚአብሔር ሰው የሚያደርገው ፍቅር ነው። ጄኑዊን የሆነ ላቭ ጃለላ ሰዱጋ ጃለላ ሰው waaqayyo keessaa mul'atutu nama sibu. Qabeenya baay'ee qabaattee miiliyeeneeri taatee biyya lafaa kana irratti beekamtee ogummaa keetiinis fagaattee rocket scientist taatee jaalalli si keessa jiru yoo ta'e you are nothing. I'm preacher ila waan ta'eef nan dubbadha sodaa tokko malee.
Jaalalli si keessa jiru saanaatti duwwaa dubbatee akka dibbeessa iyyuun ta'eera Phaawulos. Kanaafi kan inni ittiin mul'atu jaalalli jireenya keenya keessatti kan inni mul'atu hojiin waaqayyoo kan inni jireenya keenya keessatti mul'atu jaalalli duwwaadhaan waan ta'eef. Jaalala malee nama waaqayyoo ta'uun hin danda'amu. Afaaniin nama waaqayyoo jechuu danda'u jaalalli yoo keessa hin jirre garuu namni sun nama waaqayyoo miti. Egaa akeekiif yaadi waaqayyoo jaalalatti nu guddisuudha. Jaalalatti akka nu guddannu barbaada waaqayyo. Parpasiin waaqayyoo yeroo hundumaa kan inni naaf sinirraa barbaadu jaalalatti akka guddannu. Nu nama yeroo waaqayyoon kadhannu biliyeenarii ta'uun barbaada, akkas ta'uun barbaada, maasii tol ba'uun barbaada jechuu dandeenya ta'a. Waaqayyoo garuu isa kanaaf gurra hin qabu. Jaalalatti guddadhu nu jedha. Haalleluuyaa. Waaqayyoo kan inni akka nu ekspaandii goonu barbaadu, enlarji goonu barbaadu jaalalatti. Jaalala namootaaf qabna. Kiristoosiin dhugaa ba'utti, isaaf jiraachutti. Jaalalli jireenya keenya keessaa yeroo maddu. Yeroo jireenyi keenya madda jaalalaa ta'u isa kana waaqayyoo hojiinsa jaalalatti nu guddisuu barbaada. Phaawulos akkas jedha saduraa Qorontos boqonnaa 3:6. Ani nan dhaabee Aphiloos bishaan obaasee waaqayyo immoo hin guddisee jedha. Haalleluuyaa. Haalleluuyaa. እኔ ተከልኩ አጵሎስ አጠጣ እግዚአብሔር ግን ነገር ግን እግዚአብሔር ያሳድግ ነበር። እግዚአብሔር የሚያሳድገው በፍቅር ነው። ጃለለት ሲጉዲሰ ዋቀዮ ሃሌሉያ አያኒ ዋቀዮ ጃለላ ሙለታ ዋቀዮ ወልዳ ክርስቲያና ጃለለት ጉዲሰ መለከም ብራት ማለት ጉዲሰ ማለቃን ሲጉዲሰ ዋቀዮ ወጀቴ አርገታ ማለክም በርባችሁ ሲቆሙ is one of what we need in life ጋሩ እኒ ጫሉ ጃለለቱ ጫላ ጀነረ ጀልቀበረት ይኒ የሮማ ፕሪንቺ ካነ ጀልቀሙ ጃለለ ጫላ ጀነረ ጃለለቱ ጫላ ኤክሴሊን ኒጎዱ ጃለላ ሁሉ ወረን ጫሉ ጃለላ ዋንጀ ነፊ ከናፊቱ ዋቀዮ ከነኒ ጉዲሱ በርባዱ ጃለለት ደሞ ጳውሎስ እንኒ ዋቀዮን ጉዲስ ተተረ ጀምሱኒ ጃለለት ጉዲስ ተቹሳ ወልዳ ክርስቲያና ዋቀዮ ጃለለት ጉዲስ ሲያሳን ሲን ጉዲስ ዋቀዮ ሲያሲ ቢያን በርባች ሰሞቱ ቢየት ሙልቹራ ገሩ ወልዳን ክርስቲያና ማነ ሲያሳ ማጃኩ ጀልቀው ትልትቤ የተግባረ ፍቅር ትምህርት ቤት ማነበሩምሳ ዶ ጃለላት ማነበሩምሳ ለፈት ዋቀዮ ሙለቱ ለፈት ሆሊ ስፒሪቲን ኦላንቱማ ሳርገቴ በረበራን ቤከሙ ወልዳን ክርስቲያና ማለት የዘረኞች መድረክ አይደለች እንግዲህ ወልዳን ክርስቲያና ሁንዱም አቆፈኔ ተውቀም አሜን ዶ ጃለላት ባንተ ኢፍ ሃሌሉያ አሜን ዋቀዮ የሮ jireenya keenya nuuf jijjiiru nama jaalalaan godhu jalqaba waaqayyo gara kee dhufuu isaa kana dibeetti all of a sudden nama jaalalaa taatu namoota warra si jibbanis jaallachuu jalqabdaa hiriyoota kee jaallachuu jalqabdaa warra qaban jaallachuu jalqabdaa hiyyeessa jaallachuu jalqabdaa jaalalaan si guuta waaqayyo gaafa jireenya kee jijjiiruu barbaadu sababiin isaa lafa jaalalli hin jirre waaqayyo hin jiru waan ta'eef jechuudha jaalalaan alatti gaafa irratti guddachuun tasumaayyuu hin danda'amu guddina qofaa miti isatti jiraachuuf iyyuu jaalala waaqayyo nu barbaachisa mana waaqayyo keessa jiraachuuf tajaajiluuf waan goon hundumaaf iyyuu jaalala nu barbaachisa bara kana garuu rakkina amantootaaf rakkinni waldaa kiristiyaanaa rakkina maallaqaa miti yookiin immoo rakkina biildiingi rakkina gamoo የህንጻ ችግር አለ የቤተ ክርስቲያን ችግር ዘንድ አዎ የፍቅር ችግር ረኪነ ጃለላ ቀብዱ ወልዳ ክርስቲያን ወጋኑ በጭራ ረኪነ ጃለላ ወልዳ ክርስቲያና ሰዱርኬ ሰቱሬሉፍ ነፊ ወርስ አማ አርጋጅ ሮላሉ ወልዳ ክርስቲያና ወጋኑ ማኒ ረኪነ ጃለላ ቀብዱ አከሰቹን የሮ ወልዳ ክርስቲያና ረኪነ ጃለላ ቀባቱ አኔ ፊሲንሞ we are partakers of the problem የቹ ረኪነ ሰነዩ keessa jirra jechuudha itti adda ba'uu hin dandeenyu sababiin sana ta'eef jechuudha kanaaf rakkinni waldaa kiristiyaanaa har'a rakkinni waldaa kiristiyaanaa rakkina jaalalaati dhugaa dubbachuudhaaf rakkina jaalala lack of true and genuine love this is the problem of the church today kanaaf waldaan kiristiyaanaa gara jaalalaatti deebi'uu qabdi aniif isin gara jaalalaatti deebi'uu qabna oh hallelujah garuu maaliifitu waldaan kiristiyaanaasi jaalallitti irrate maaliifitu anattis jaalalli irrate maaliif jaalalli nutti irrate jennee yeroo gaafannu deebisa macaaf qulqulluu nutti hime dubbiin waaqayyo deebii nuu kenna maaliif yeroo jennu wangeela yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 10 irraa dhaqeen dubbisaa ዮሐንስ ቦቆና ዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 10 ቁጥር 10 ሀቱን ዋምብራቲ ፍቱን ተይኒ ሀቱዳፍ ቃሉዳፍ በለሱዳፍ እንፍቲ አንገሩ ኦሎን የኦሎን እንነሩ ጆሌ ዋቀዩ እንጀራም ትክ ኦሎን ጅሬኛ አቀባተኒ ፊ ራአፋስ አቀባተኒ ዱፌራ አቱ ማለት ውስጥ ይላ ዋምብራ ፍቱን ተይኒ ሀቱዳፍ ቃሉዳፍ በለሱዳፍ
dhuftii jedhee waa'ee hattuu dubbata asitti gooftaa Yesuus Kiristoos waa'ee ofii isaa dubbatu hin ta'in jalqaban waa'ee hattuu dubbata hattuun yeroo dhuftu balleessuudhaaf qaluudhaaf ajjeesuudhaaf dhuftii hangaruu jireenya akka qabaattaniif jireenya irraa hafaayyuu akka qabaattaniif dhufee jedha. Kanaaf egaa amma akka macaafa qulqulluu nutti mutti akka gooftaa Yesuus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 10 irratti nutti miti seexanni maalidha? Seexanni hattuu. Of course seexanni hattuudha. Yeroo waa'ee seexana hattuu yaadadhu mucaasa abbaasaa mucaasa hiriyaasaa tokkoon abbaan kee hattuudha jedhe tokko yaadadhu. Al tokko mana barumsaa elementary school tokko keessatti barsiisaa tokkotuma barsiisu barattoota isaa gaaffii gaafachuu jalqabe. Maanni gaaffiin isaa immoo abbaan keessa maal hojiinsaa maal hojjetaa jedhee gaafachuu jalqabe. Abbaan keessa maal hojjetaa jedhee gaafate inni tokko abbaan koo shofeeridha inni tokko abbaan koo makaanikii dha inni tokko abbaan koo dooktarii dha barattoonni isheen tokko immoo abbaan koo paayiletii dha jettee barattoonni isheen tokko immoo ijoolleen hundumtuu waan abbaan isaanii hojjetu himan jechuudha. Warri kan qotee bulaa ta'an immoo abbaan koo qotee bulaadha jedhanii hundumtuu himatan. Mucaasa tokko bira gaafa ga'u ani jedhe mucaan sosodaachaa abbaan koo maal akka inni hojjetu hin beeku jedhe. Garuu galgala koo manatti galu waan adda addaa fidee dhufaa jedhe. Wayyaa fidee dhufa jedhee bilbila moobaayil foonii fidee dhufa jedhee borsaa dubartiyyuu fidee dhufaa jedhe. Manatti gaafa galu galgaleedha. Achii boodee mucaan inni waan kanaaf ijoolleen tokko tokko inni tokko immoo sagaan caalaa beekamni mucaan tokko inni achii beeku immoo taate abbaan kee hattuudha. Maaliif borsaa dubartii fuudhee manatti galare abbaan kee hattuudha jedhan achii olu taate. Seexanni hattuudha. Macaafa qulqulluu nutti hima jala muree seexanni hattuu akka hin ta'e. Yaa seexanni hattuudha. Seexanni burrii yookiin moobaayil foonii keessa jalaanatu yookiin makiinaa keenyatu. Seexanni mana keessa natu qabeenya biyya lafaatti rakkina hin qabnu. Balleessuu danda'a. Akka jireenya Iyyoobiin waan adda addaatiin qoru. Balleessuu danda'a garuu natu. Hinatu seexanni maal hataa dubbii waaqayyoo nu keessaata. Jalqaba irratti dubbii waaqayyoo seexanni jireenya keenya keessaa dubbii waaqayyoo akka inni hatu macaafa qulqulluu nutti hima wangeela Maatiyuus boqonnaa 13 lakkoofsa 19 lannee yoo dubbisnu Maatiyuus 13:19 akkas jedha. Waa'ee fakkeenya namicha sanyii facaasuu sana dubbata. Akkuma sanyiin karaa bukkeetti facaafame ta'e sana eenyullee dubbii mootummichaa dhaga'ee dubbii waaqayyoo jechuusaati. Eenyullee dubbii waaqayyoo dhaga'ee yoo hubachuudhaa baate yookiin immoo yoo jiraachuudhaa baate jechuusaati. Inni hamaan inni dhumu hattuudha. Seexana hattuu kanadha. Inni hamaan dhufee dubbicha isa garaasaa keessatti facaafame sana hin butataa jedha. Inni ta'a jechuusaati. Seexanni karaa ittiin dubbii waaqayyoo jireenya keenya keessaa ekstiraaktii godhu qaba. Kanaaf baay'ee eeggannaa nu barbaachisa jechuudha. Kanaaf jaalala keessatti jireenya keenya eeggachuu kan nu dandeenyu. Maaliif inni gaardii nu godha jireenya keenya nu eega waan ta'eef inni jaalallisuudha. Kanaaf dubbii waaqayyooti seexanni tokko kan inni nu keessaa atu. Lallaba koo gara dhumaatti fidaan jira. Inni taanu immoo seexanni wanti inni nu keessaa hatu jaalala hata nu keessaa. Jaalala hata. Akkuma isiniin jedhee jaalalaan waaqayyoo gara jireenya keenyaa dhufa, gara mana keenyaa dhufa, gara hojii keenyaa dhufa, gara waldaa keenyaa dhufa. Aksesiin waaqayyoo jireenya keenya keessatti argatu jaalala. Seexanni immoo isa kana waan beekuuf jaalala nu keessaa ata. Qooda kana wal jaallachuu caala. Walii keenya jaallachuu, warra kaan iyyuu jaallachuu caala. Waa'ee ofii keenyaa duwwaa akka yaadnu. Waa'ee ofii keenyaa, waa'ee jireenya keenyaa. Yoo jiraadhee mitiiree kana booddeen waa'ee ofii keenyaa akka nu yaadnu nu gochuu danda'a. Kan inni hatu kan biraa immoo jaalala jechuudha nu keessaa. Yeroo kun lamaan nu keessaa hatamanii yeroo jireenya keenya keessatti jaalalliif dubbiin waaqayyoo nu keessaa bahu tokkummaa hafuuraa dhabna. Akka inni nu diiguu jalqaba jechuudha. Lafa tokkummaan hafuuraa jirutti immoo waaqayyoo hojii isaa hojjeta waan ta'eef tokkummaa spiritual unity dhabna lafa jaalalliif dubbii waaqayyoo hin jirretti. Lafa wajjin jiraachuu dadhabnutti spiritual unity dhabna. Seexanni kana waan beekuuf jireenya keenya karaa adda addaatiin nu miidhee akka inni waaqayyoo irraa fagaatu tokkummaa hafuuraa dhabna. So lafa spiritual unity hin jirre immoo tokkummaan hin jiru. Tokkummaan hafuuraa lafa hin jirre. Iddoo tokkummaan hafuuraa hin jirre tokkummaan jiraachuu hin danda'u. Tokkummaan kan inni tokkummaan iddoo keessumaa tokkummaan waldaa kiristiyaanaa. Tokkummaan kiristiyaanotaa. Iddoo tokkummaan hafuuraa jiru jiraata. Walii wajjin kadhachuu keenya dubbii waaqayyoo wajjin barachuu keenya.
walii keenyaaf kadhachuu keenya waaqayyoon duratti wal yaadachuu keenya tokkummaa hafuuraa eeggachuu keenya baay'ee murteessaadha. Iddoo tokkummaan hafuuraa hin jirretti tokkummaan jiraachuu yookiin jabaachuu hin danda'u. Fakkaachuu danda'a waan jiru. Garuu tokkummaan hafuuraa murteessaadha. Kanaaf egaa kaayyoon seexanaa isa kana jechuudha. Jaalalatti akka nu hin jiraanne, isa caalu sanatti akka nu hin jiraanne nu gochuudha jechuudha. Nu immoo dammaqinaan isa mana waaqayyoo keessatti nu dhaabu, isa waaqayyoo keessa jiru sana, isa waaqayyoo keessa ulfina argatee mul'atu sana, jaalala isa dhugaa ta'e sana, jaalala isa jeenuinii ta'e sana, isa hojiidhaan mul'atu sana. Isatti jabaachuu nu barbaachisa jechuudha. Kanaaf egaa amma dhumarratti gaaffiin ofii kootiif isiniin gaafadhu jechuudha. Yeroo jaalalatti jiraannu, yeroo ofii keenya keessaa baanee jiraannu, waa'ee obboleessa keenyaas, waa'ee obboleettii keenyaas yaaduu jalqabna waaqayyoon kadhachuu fi jireenya obboleessa kootii akkam yeroo obboleessa isaa ajjeesatti qaa'e waaqayyo yeroo inni isa gaafate obboleessi kee eessa jira yeroo waaqayyo isa gaafate an eegduu obboleessa kootiitii jedhe deebii akkasii waaqayyoof kenna. Deebiin waaqayyoo garuu eeyyee ati eegduu obboleessa keetiiti. Eeyyee ati eegduu obboleettii keetiiti. Amen. Hallelujah. Amen. Akkas jechuun jaalala qabaachuun barra jechuudha. Yeroo waaqayyo akka nuyi eegduu obboleessa keenyaa, eegduu obboleettii keenyaa ta'anii nu barsiisu jaalala qabaachuu sana barra jechuudha. Ayyaanni waaqayyo nuuf baay'atee nuyi egaa ani eegduu obboleessa keetiiti, ani eegduu obboleessa kootiiti jedhee yeroo inni waaqayyoof deebise. Deebiin inni kun fuula waaqayyoo duratti deebii fudhatamaan ture. Har'as deebii fudhatamaa ta'uu hin danda'u jechuudha. Kanaaf nuyi eegduu obboleessa keenyaa, eegduu obboleettii keenyaa. Dubbiin waaqayyoo yeroo nutti Galaatiyaa boqonnaa 6:2 yeroo nu barsiisu ba'aa waliiyyuu baadhaa nu jedha. Ba'aa walii baadhaa akkasittiin seera Kiristoos raawwattu jedhee nutti. So Kiristoosin duukaa bu'uudhaaf erga murteeffannee booddee waaqayyoon duukaa bu'uudhaaf hojii waaqayyoo bara keenya ishee haftetti waaqayyoof hojjennee waaqayyoof jiraannee darbuudhaaf erga murteeffannee irra ta'ee jireenya keenya jireenya jaalalaa godhu. Jireenya isa kan waaqayyoo jechuudha. Jaalala isa dhugaa, jaalala isa waaqayyoon biraa ta'e, isa waaqayyoo ittiin mul'atu sana jechuudha. Isa waaqayyoo ittiin jireenya keenya keessatti argamu, isa waaqayyoo nurraa barbaadu. Yoo hafuuratti guddachuu hin barbaanne ta'e, hafuura waaqayyootti guddachuu, ayyaanatti guddachuu hin barbaanne yoo ta'e, jaalala isa hojiidhaan mul'atu sana qabaachuun nu barbaachisa. Jaalala isa hojiidhaan mul'atu, isa argamu. Isa dhokatee taa'uun ta'in isa argamu, isa qabaachuun nu ta'a. Obboleessa keenyaaf obboleettii keenyaaf eegduu ta'uudhaaf jaalala isa hojiidhaan mul'atu sana nu barbaachisa. Tokkummaa hafuuraatti jabaachuudhaaf jaalala isa hojiidhaan mul'atu sana nu barbaachisa. Waaqayyo waaqa mul'atu. Hojiin namaayyuu mul'ata. Hojiin namaayyuu mul'ata. Hojii waaqayyoo dhossinee, akeeka waaqayyoo dhossinee hin dandeenyu. We can't do that. Waaqayyoon dhossuun hin danda'amu. Waaqayyo kan inni ittiin mul'atu immoo jaalalaan jechuudha. Yoo garuu jaalalaan ijaaramnee, jaalalaan guddannee karaatti waaqayyoon guddisuu barbaadu sanaan guddannee hin deemne ta'e isa waaqayyo nurraa barbaadu hin arganne. Nuuf aniifis immoo ayyaana waaqayyo nuu baay'isee mana waaqayyoo keessatti isa caalu sanatti guddachuu akka dandeenyuuf gooftaan ayyaana isaa nu baay'isu. Ameen.